ታትሞ በመክሉቅ መደናገሬ መቶ ላክትሞ። Amma kabajuma keessanii Feestaalii Booranaa. Barangaa Mangiste. Habibi ya habibi wallah. Haaloo baana, haaloo baana, daddafaa, daddafaa, please, please. Mana hidhaa jira, ijaaree mana hidhaa jira. Feestaalii Booranaa taati biiroo isaa kenna ariifsee maqaan isaa eenyuun isin Iskandar. Iskandar Naggaa. Amma bar foolii bishaanii tahee hin jiru. Rakkoodha. Bosona seeneen. Barangaa Mangistii Booranaa goraa hundi keessa. Double tapping maa durfamtan warri double tappii kun? Si obsaa mucaa tokko jaalladhee haara irreecha kanatti lakkoofsa irraa naa fuudhime. Obsa. Oh oh oh, maal jette? Lakkoofsa eenyutti? Intala tokko jaaladhee du'aaraan irreecha kanatti lakkoofsa irraa naa fuudhe. Dhugaa. Oromoo wal gargaara jennee kan gargaara. Ukkituma kana na gargaari bakka ani GoFundMe Oromoon akka na battu hin barbaadu. Akka akkaawuntillee nama sadii afuriin bananii ittiin maallaqa na guuran hin barbaadu. Lakkoofsuma san qofa naa fuudhu na gargaara irreecha kana irratti hin dhufti. Abbaa fedhe waan taane lakkoofsa hin qabta inni guddaa amansiisuudhaaf fedha isaa qabaatu malee. Immoo Maal lakkoofsa hin qabu akkamitti amansiisa ree? Barbaada. Hin barbaada maqaan maal abbaasa. Naa fuutaa? Naa fuutaa itti abshir. Maal amma kun rakkoo qabaateeti maal taate nama? Maal taate nama? Koomentii jalatti itti mammaqaa isii. Ayyee, ayyee, natti tole. Abdiisaa, welcome. Follow godha Abdiisaa nama jedhu kun TikTokiin isaa haarawaa kuma haa guutu. Namni haarofti gisee mana keenya dhufe follow gochuun gammachiisaa gaa'e. Akkuma warra kana duraa guyyaa tokkotti 20,000, 500,000 gootanii gammachiiftan. Keessummaa gammachiisa. Sulxaan. Doktora Haafaya jedha tokko ka jaalalan beeyne. Abootan boonbadhee maalluudi araaddu ganamarree dhufee galgala deebi'ee fakkaadhe maraattu jedhe Usmaan. Sirba kana si affeere gurbaan afaan. Jalannaa battaniituma bakka diinaa natti dhaadatanii deebitee karaa jedhi itti fufi gaa. Kana baata deemsi kee garaa nama nyaata. Ahaa, Oolaa Artistii please ta'uu barbaada sagaleen biyya kun akkami jira. Artistii ta'uu ka'ee aartii Oromoo tokko amma kana hamma tokko fuulduratti tarkaanfachiisu moo duubatti harkiseetti bakka ta'u artistii ta'anii. Maal abbaa isaalee namni warri afaan Amaariffaa TikTokerri hunduu baasee miti. Warri Amaariffaa Dubaay illee deemaa sirballee baasa bar nuti Oromoon duuba jira waan kanatti itti yaaduu qabna akka sabaatitti GoFundMe nu banamuu qabata naanna'uuf. Bar TikTokerri Oromoo heddumminni isaa biyyuma alaa jira rakkoon. Heddumminaan santu bade. Indee? Tasaafaa akka. Warri Tokkoffaa biyya speed keessa challenge hin jiru. Speed challenge hin jiru. Tap tapis immoo gochaa jiran. ምን አይነት ምን አይነት ጊዜ ነው? ምን አይነት ቀን ነው? Tap tapii godha guys. Copy linkii godha. Utuu achi jabaate bar namni asii jabaan tokko jira ture bannaa. Achi jabeessuu didanii malee. Akkasii eenyu moo eenyu reef? So ammoo garuu asii nama rifeensi na eegaa jirutu jira baakaa fi rakkoo. Obsaa Dubaay No problem. Naannoo na simattuu? Sultaan yaa Sultaan. Guys, tapii godha doubleiin hin jiru. Double የለም. Tokko qixaa taanu dafaa, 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 dafaa. Beestii taphannee adda baana. Deebitee. Sagaleen kee Maal jetta asli yoon sponsor argadhe yoon Dubaay deeme maal jetta? Afaan Arabaa hin beektaa? Maal Ingiliffa dubbatumi Dubaayitti ara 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 Dubaayitti afaan Ingiliffaa dubbatu miti moo? Hin taane taphna amma. Ijoolleen kennan beekan Ingilizanya. Dhugaa? Dhugaa rabbi. Hundi isaanii. Miskiina. Intala tokko Maal qofa beeku. raachuun raachuun afaan Hindiitiin dubbattee deemtee dhufte immoo maal? Ijoollee keenya taanaan immoo afaan Oromootiin waliin galtaa waan abbaa. Warri beekullee English for Itoophiyaa isa kutaa tokkoo ga saddeetii kana beeka. Kiyaariin fa'a. What is your name kana kana beekan. Ingilizanya ijoolleen kee kana ka Dubaay jira. Hin sobee? Waashoo hunde. ሰዎች Yaadillee yaadillee Ingiliffatti nama Mati gora. mi'a naa ergaa ture. Okay. Natti fakkaate. Deemuu yaada qabdaa? Lakki lakki asirraa Deemuu qabdaa? kottuu jedhu. Yaada qabdaa? Illee deemuuf yaada hin qabu. Asirraa jechaa jiru bar. Garuu achis qindoominni isaanii namatti tola. Qindoominni isaanii namatti tola. Simannaan isaanii maal maal kunniin. Shamarran Dubaay humnaan nama qaba gurgurti si dhiiban hin deemin. Sitti haa budhiisi. Dubaay singiliin qofti adeemu. Yoo waliin deemne yoo mucayyoo waliin deemne yoo. Isii waliin yoo deemtan rakkoo hin qabu. Abshira abshira. Sponsora si godha irreecha booda lammaan keessan qophaa'e lama lama ati illee kottuu siin jedhaati jiru warri mana warri wayii. Ani Dubaay akkuma qircaatti qaqqalanii na fixanii sodaadhe malee silaa hin deema. Natti baay'atan. Shamarran baqaadha. Ayi. Ililli afur guys. Yaarraa. Yaarraa power. Ililli. Ililli namni biraan sadii. Ililli kan amma moonee adamna bakka. Egaa inni fira hin qabaanne maal goona? Namni biraa namni lama. Namni lama. Namni takkichi. Ililli Abaaboo kenname. tokkicha. Anaa barbaadu. Namni takkichi. Hawwi hawwi kun. Deebitee gara. Namni reefuu qaba. Namni giftii kennu reefuu qaba maal taate nama. Guys, double now. Double, double, double. Holy, thank you. Guyyaa meeqa ta'e irreecha obsa? Amma gaafa 18 gaafa 19 wala natti fakkaateen doggoruudha baadhee egaa torbanootuma 2 ji'a yeroo hin guunne tafe bakka walumaa gara torban 3 torban 2 akkasii. Masqala oolee jedhaniitu bar guyyaa exact ta'e hin beeknu callifnee dhuma eegna. Okay. Qo'ime nan bana. Irra deddeebiidhaan waa'ee mucaa du'ee gale jedhanii dubbataa jiru. Waan beektu qabdaa? Waan dhageesse qabdaa? Du'uu isaa malee waan qaban qabu. Rabbi warra jaallataa isaa. Oh, maal ta'e doktar? Sitti haa tolu nagaan turi bakka mangisti. Namni hin jiru. Galatoomi galatoomi ulfaadha ulfaadha. Sirbii kan kaanee nu sida credit kennina namni hin beeku waan ta'eef baay'inaan jechuudha. Inni amma argitee hin bareeda moo hin tola moo hin tolu? Bareedaadha. Kan kennanuusi Eh, dhugaa nu abbaa walaloo walaloo fi yeedaloon kan isaati nu jabeessaa jechuu barbaadeeti. Okay. Hayyi hayyi. Thank you ayyee nagaa. Baada isa na dhiyeenya kan jedhan. Ashi ashi nagaa. Lakki ni jira ni jira ma live illee waliin turre waa'ee irreechaa dubbataa ture isaa dheeraadhaaf amma. Thank you nagaan buli. Ayye ayye taatu badeen. Atillee hin badin atillee. Te afurtu hafe. Afurtu hafe. Aboo MJ miskiina kiyya gara laafessa kiyya. Guutuu malee hir'uun sin argin. Wallahi addunyaa guutuu, fayyaa guutuu, imaana guutuu, ibaadaa guutuu. Wanti hundi si haa guutamtu obboleessa kiyya. Aboo Rabbiin akkuma addunyaa gubbatti jaannatu Ameerikaa si jiraachise akiratti illee jaannatu firdoosin ollaa nabii kenna alayhi salaam si haa jiraachisu. Ay nama kana. Kunoo koofii ma kudhamee kan du'aa bitate wallahi. Wallahi Rabbi si haa milkeessu. Waan ati milkoofteen haa wallaalan wallahi. Rabbiin waan ati jaalattuu fi waan ofii jaalatullee si haa kennu. Gaara ta'i homuus hin danda'in obboleessu si firiyyoota keellee hunda keessan. Miliyeenara addunyaa kanaa Rabbi si haa godhu wallahi. Rabbiin nama rakkataan addunyaa kanarra jiru kullu banii aadamiin lafa kana jiru guutuun itti hayyamu si haa godhu. Mana gabbaan kakiisee adanna. Ana taaturiifuu jira. Maaltu na gahe? Makiinaan qabu, birriin qabu, manaan qabu, inni mana gabbaan kana adanna. Ati yoo bileeneera taate saraatanyaa faana godhachuun mala waan na amantuuf akkaawuntii keetira itti gaafatama faana godhuun mala. Baay'ee na jaalata namichi kun wallahi amma osoo bileeneera guddaa Allaamuddin Oromoo nuu ta'e inni kun 30 kan argitanii guutuu siyaa ta'e na 29 30 kan milikkata du'aayitii yaalaala argitanii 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 liiviliin isaatu 30 guute. Aboo akkuma ija kiyya duratti liiviliin kee 30 guute milikkata du'aayii kiyya argite kanatti Rabbi si milkeessee nama keessa na dawwalee asli milikkata du'aayii teetii arga jiru Rabbi na haa godhu wallahi. Rabbi si haa milkeessu MJ kiyya mana qorre ho'iftee wallahi. Laa ilaaha illallah takka jira qaba liivilii 30 ta'e argitanii miti. Osoo xixiqqoo kennu. Kan namni leenca meeqa kennee 30 seenii kunoo 500 koofiyaan. Innamal a'maalu binniyyaa jira bar hadiisni illee. MJ'n kun immoo sheekallee artistillee duriyyallee akka mustawaan hin qabne booda hadiisa keessa jira. Innamal a'maalu binniyyaa wa innamaa kullu imri'in maa nawaan hadiisa irra jira. Amma MJ'n niyyatee naa kenne giiftii tana xiqqaatullee argitanii miti. Waan niyyatee naa kenneef MJ warra wallooti maal gooti? Nabira bay. Kara keessa akka warra wallootti as jira booda natti jijjiirama bay. Dhalaa walloo argu walloota. Yoo ta jimma argu jimmaan ta'a. Yoo ta arsii argu arsii ta'a. Yoo ta hargee argu harargee ta'a. Hiis xawalwaalle bakka MJ jirutti ana isin hidhaama dhalaa wajjin hin taphatina hin duutani. Wallahi afuma jijjiirame dhaqa. Du'aayii godhaa jira bannaati xiqqoo booda dhufaa qoy nama wayiitu as jira. Habiib. Eenyu walloo I love you. jira jijjiirama jettee binna goote. Ee giftara warra walloo tokko as jira warra kamisee tokko asiilee canaa kennaa. Eessarraa dhufe? Ameerikaa jira keessani. Maashaallah maashaallah. Du'aayii naa godhiif meerra deddeebii gurri koo dhagooti. Aboo MJ kiyya tokkocha warra walloo ilma warqituu Rabbi si haa milkeessu. Amiin. MJ kiyya tokkocha ilma jaarraa abbaan gadaa Rabbi si haa milkeessu. MJ kiyya ilma Taaddasaa Birruu Rabbi si haa milkeessu tokkocha warra Salaalee. MJ kiyya ilma Abbaa Jifaar tokkocha warra Shanan Gibee Rabbi si haa milkeessu. MJ kiyya tokkocha warra Arsii Haftee Leenjisoo Diigaa Rabbi si haa milkeessu. MJ kiyya tokkocha warra Baalee Haftee Waaqee Guutuu Rabbi si haa milkeessu. Kunoo dhagaa jirtu. Thank you galatoo. Maal Suuraa barbaadda? deemi. Maal jette? Deemi. Deemi. Deemi har'a. Baay'ee keessa galtee aseeti kun du'aa irra jirra. Shilimlim. Singiliin aseeti. Kataayee harma kee lallaalaa ooluu bani abbaa ilmooti. Intala akka teeti qaba. Isin qixa intalli xiyya ta'an qaba. Wallahi MJ kiyya wallahi si hiriyoota keellee Rabbi si haa milkeessu wallahi. Gara laafessa nama. Wallahi. You are siida. Osoo Oromoon hundi jechuun akka isaatiif akka hiriyoota isaa taate jechuun silaa Oromoon qaata bilisu wallahi nama shira hin qabne takka hammeenya takka nama hin qabne. Faranjii Faranjii biyya faranjii jirtu jechuun amma namoota akka isaa kana inni gariin barka sila baadiyyaan biyya teenna tun maliniif jechuudha. Baadiyyaan Goondaruu biyya lukaan deeman sun maliniif Ameerikaa kana jira. Wallaahi, wallaahi, nuti waa baay'ee taallamna TikTokii kanarratti. Waan baay'ee taallamneetuma dhiifna. Yeroo tokko tokko simmeetaawii taanee gizee namni quufe likii gara gari garii irraa raggadha malee, wallaahi. Qaata balaa TikTokiin osoo an jiraachuu baadhe. Wallaahi, mijee takka maqaa lakkaa'ee booda xilaata ofitti hin baay'isu, isa qofa as jira. Numaa keessaa nagattee ittiin boodu nama biratti giftii kennanii na dhaadama waan ta'eef, amma warra asin jire maqaa dhoofne xilaata ofitti hin baay'ifne jedha. Irra deebisaan du'aa isii godha. Rabbi si haa milkeessu. Wallaahi, mijee kiyya, waan ati milkooftan haa wallaalan. Sii fi hiriyoota keellee, sii fi aanaa alii keellee, abboo, sababaa ati milkooftan Oromoo hunda Rabbiin boo'icha jala haa baasu. Oromoo waggaa 150 boottu kana Rabbiin sababaa ati milkooftan boo'icha jala haa baasu. Wallaahi, wallaahi, garaan du'aa isii godhaa jira. Rabbiin yaadaa muraada keessii haa guutu. Waan ati jaalattuuf waan ofii jaalattu Rabbi si haa kennu. Du'aan kana caala jiru, MJ kiyya. Waan jaalattuu fi waan nyaattu sin dhabsiisin. ይሄ የመጨረሻ ዱዓይ ነው። Waan jaalatan argachuun, waan nyaatan argachuun jechuun በቃ ከውስጥ የምትፈልገው ነገር አላህ ይስጥ። ሁሌ every day, yeroo kamuu milkaa'e, milkiin si jala haa deemtu bakka.